Gargaarani haati akka dhuftu haati wabii kunoo akkasiin argaa jirtan kana haati wabii kunoo akkasiin argaa jirtan kana nu jidduutti argamti jechuudha. Imimmaan tunu qabee gaa numa obsina gaa kunoo haati kuno haadha wabii nagaan buutee jirti baga nu dhuftee haadha wabii jennaani dhugaa dubbachuuf nufis imimmaan tuna maqabaa maal godhan numa obsina dhugaa dubbachuuf dubartii jabduu ummanni Oromoo qabu keessa ishee takka. Ummanni keenya kunoo shamarran keenya dubartii jabduu Dr. Awwala Loos addeefaantu simachaa jiru. Haadha wabii irra fiqarreen biyya Jarman ishee akkana simataa jira. Tamen abshir mango haadha wabii dubartii jabduu nu jidduutti argamti dhugaa dubbachuuf oliviin nu cabee qaruun nu jaanu dubara jabduu bursa kan sikan bursa sikan Fatia Fekte bursa kan kunooti haadha wabiiti faantu galatoomii baga nagaan nu dhufte kunoo hawaasni keenya qeerroo fi qarreen Oromoo biyya Jarman akkanatti soorii isaan simatee hawaasni keenya galatoomu. Haadha mana guutaati kunoo akkanatti isaan simannee deemaa jirra. Amma gaa bakka isaan qubatan geessina jechuudha. Hawaasni keenya dhugaa dubbachuuf guyyaan har'aa kun guyyaa akka namatti ulfaatu yoo fagoo teettanii ilaaltan akka salphaa isin fakkaachuu mala garuu namni isii argee nama hacaaluu arginumatti fakkaata. Baay'ee nama dhaata dhugaa dubbachuuf obsuunis nama rakkisa. Abduu kunoo kabajamoo Dr. Awwala Loos artiist Hirphaa Gaanfuree faanis hawaasni keenya biyya Jarman qeerroo fi qarreen akkanatti isaan simatanii dubartii jabduu dhugaa dubbachuuf namni ni bu'aa isiin akka garuu namni hin boonne nama jajjabeessiti dhugaa dubbachuuf kana
kanaaf kabajamtootaaf jaalatamtoota kennaa dirree xayyaaraa keessa amma bahaa jirra. Gargaaraani haati akka dhuftu warri biyya kana nam beetani micaa kana taaju micaa taaju shurrubbee gadaadha. Gada akkam jirtu? Nagaattiin jiraanii bar. Nagaa qabdaami? Amma naga karaadhaa fi mama hinaaf jira. Oromoo dhagaa waan inni jedhaa jiru kana gargaara akka haati sii dhuftu godhaa fi warra isaa wajjin jiru amma bootee inni jiru kana illee gaafadhee ni jira. Haadhaan wajjin haadhatee wajjin haasofte? Hin dubbisaanii bar. Yoom wajjin dubbaasu? Kaafattiidhaan dubbisee bar. Okay. Gargaaraani haati akka dhuftu warri biyya Egypt jirtan warra ammoo biyya kana sponsora ta'uu fi dandeettan akka haati isaa dhuftu gargaaraadha. Achi amma maal si godhaa jiran jirti? Maaltu jira? Maal nyaata? Oromoo warra jirtan illee dhaqaaniitiin gaafachuu ni dandeettaniini akkasimis gaafachuu danda'a. Wanna dheetanii namni gaafachuu barbaadan naqunnamaatiniin bootee inni jiru sin geessaanii jara wajjin haasa'ee jira garuu awwala faqqachiisanii dhaqa warra qabalee biyya kanaa faqqachiistanii dheetanii gaafachuu dandeettanii. Ani noon yaara aljira bar. Yaa waggaa sagalin beeka. Kalee gubristaa geessaatiin beeka guyyaa dhaloota isaa. Akkas Oromoo garuu haga hadhaa Oromoon dhuftee si gaafatan jirtu? Maal? Namni dhufee si gaafate jira? Takka. Namni tokko hin jiru. Takka jira bar. Akkanatti Oromoo takkaadha. Eenyuun? Isin beek baabaan kiyya beekaadha isii isinis labeetiidha maqaa kiyya beetiidha ani isin beeku bar. Okay, isin dhufte namni tokko si gaafate garuu. Oromoo silaa biyya kana keessa nama baay'ee jira. Takka malee naa gaafatanii akkasitti hedduu faranjiidha asittuu naa gaafatee bar. Faranjii bicha dhufee isa wannaa jedhaani. Garuu nu baay'ee mata keessa jira namni isa dubbisuu barbaadan isa dubbisuudhaaf waan takka isin barbaachisu bira dhaabadhaan akka ittiin dhagaamne ammoo ka dalaguu qabdan haati isaa akka dhuftu sogootanii gaariidha. Garaa nama nyaataa dhugaa galatooma. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu ilmaan Oromoo nagaa keessanii jirtani. Video inni boosan ka gadhiisee fi namoota tokkotu gadhiisuun barbaanne namoota tokko videoon gadhiisa awwalaa san irra sossobeenii waa meeqa jedheeni jechuudha. Arragaagga'eeni micaan si wajjin dhaabateeyyuu si wajjin haasa'uu hin danda'u. Jara kadhee suuqii geessee waa biteefi jechuudha. Arragaagga'eeni video nagaa san waraabe. Video san gadhiisennaan namoota tokko ka achi jala kolfitantu jira. Ka abiyya faranjii keessatti harka orrarattee nama fiidu akkasuma ammoo ta aadaa kee ka biyyatti ittiin guddatte aadaa kee wallaaltee dhiiratti fiidu warri shamarranillee dhiirrillee ka shamaratti harka ormarattee fiidu ka ilmoo qabdu jechuudha. Asirraa waa baratta ilmoo ta'e Oromoon si yaadattu waan inni naan jedhe waan achi keessa jiru akka inni jiru natu arge waan ta'eef garaa nama nyaata. Dhugaa rabbi namni anarra beekaanillee jira ka aktiivistii illee hin jira kanniin guutuu keessaa namni tokko micaa kana bira dhaqu jechuun garaa nama nyaata. Intala takkatti yoo dhaqee gaafate waan namni dhaqee gaafatu see dhugaa rabbi akkanan seeni garaa nama nyaannallee isa osoo hin ta'in nuyi ka garaa nama nyaannu malee inni hin guddata akkuma fedhe yoo ta'e waan inni jedhu achi waan inni naan jedhe osoo dhageettanii hay Oromoo isiniin jedhan hay Oromoo hay jedhe Hacaaluu Hundeessaa wallaahi billaahi gaafachuu barbaadan namni isa gaafachuu barbaadan yoo amma kanaan dura raftanii sila Oromoo fi Ashawaa takkaadha. Ashawaa kanallee yoo bubbeen dhuftee hin kaasin beeta bootii irraan socho'u gaafachuu barbaadan micaa kana rabbi isin uume jedha. Wallaahi micaan maal jedhe beetani Oromoo nan gaafatan maalii fi goddanyoonni taajuu jedhe bar laa ilaaha illallah
isinii gadaa dhiisu waan inni haasa'e abbaa koo yaade jedha laan yeroo takka waa baay'ee dubbachuun faayidaan qabu viidiyoo sana asirra isinii gadhiise waan inni jedhu san waan inni haasa'u san jechuudha sa'aatii 1 fi 2 ol waan akka sa'a 2 akkana bira ture sa'a 1 folakkaa akka sa'a 2 akkana waan inni haasa'u isinii gadhiise inni haasa'u dhiisa galatooma